Warri biyya Arabaa jirtan garee hiitanii porofaayilii irra kaattan malee jettaniini porofaayilii saniin masgiida gurguddaa dhayxanii garee haganaa qaraasisaa jirra. Ijoollee yatiima as keessa jira. Ijoollee miskiina as keessa jira. Ka qura'aana hin qabne as keessa jira. Kanaan kana goonaaf saniin san goonaaf jettanii warri irraa guurtan jira. Kanu isin hin beekne ka rabbi isin beeku. Eessa fiddan birrii sana? So ijoollee ka balleessan. Shamarran duraanii osoo hin qana'in osoo aliif baataa isaa hin jedhin sodaa maatii isiitiif sodaa rabbiitiif wal jettee nama laaltu. Quba nyaata galtee oduu takka odoo quba nyaata odoo aan odoo jara akkeessu quba nyaadhu baradhee bara. Osoo dubartii biyya keenya akkeessu. Ta amma kee faala kabiifillaa raqam safir kamsa sittan namaanyee arabiffaan himti iyyuu bara. Qilleetii gootanii ijoollee gadi baastan. Sijjammar warri onneen isaanii kaa'ina ta'e kun warri onneen isaanii gogoge kun warra diinii rabbii qara'e argee jira. Warra diinii rabbii qara'e. Miskiinan akka kiyyaan sodaattii bar. An amma osoo idana zinaa dalagaa bule subii halkaniin keessa kiyyanaa dhiisu warwaata oola. Guyyaa torbe tokko warwaadha. Isin rabbi isin laaffise gaafuma tooybata rabbi namaa dhiisette marrantu ijaazaa naa bu'uu miti. Okay? Amantii nu caalu hin jiru. Guddaan jiru yoo jiraate wanni guddaan jiru yoo jiraate amantiidha. Amantii birallee dabranii jiran. Waan biroo sarchi godhaa jiran. Akka dheengadda Hamzaan niitoorkiin hin badaa guyyaa sadi qiyaamaa bu'aa maali agarsiisa malee badii isin dalagaa jirtan kana isinitti dhiisu keessatti ka qaama keessan keessa meeshaalee humna keenna caalu uf keessa keettanii keessaa fuutan kan osoo arginu ittiin dhiifnu bakka. Moraalii nu cabsee jira nuti. Bas moraalii nu cabsee jira. Kana fakkaataa an xumuree jira yeroo biroollee dhawaatuma viidiyoon haarofti nu maddii ga'uun itti fufna. Okay, itti fufna. Fuudha irratti kiyyaa thank you. Fuudha irratti dhiirri maa fuudha dhiise? Kan xumuraati kuni. Dhiirri maa fuudha dhiise? Dubartiin maaliif heeruma dhiifte? Mana ijaaruufi? Konkolaataa bituufi? Diinii rabbi barachuufi? Warra ofii jijjiiruufi? Biyya ofii jijjiiruufi? This all of X. Gabaabumatti. Deebii qabatama isinii deebisa. Viidiyoolee jira argaa jirra. Dubartoonni tokkoffaa jedhamu eegalan. Kaarotii fi kiyaariin kalaas alqoal. Isu chaansii alqoal. Akka chaansiin dhiiraa dhumatetti chaansiin kiyaarii fi kaarotii dhumatee jira. Chaansiin amma jiru boqqoolloo, muka mooyyee bunaatii fi haayilaandiidha. Chaansiin amma jiru ka argaa jiru viidiyoon. Kana abdatan tokko. Lammaffaa ofii ofiitii wal hojjetaa jiran. Qaaman viidiyoo jira. Kiisingii wal godhaa, harma maasaaj wal godhaa, ofii ofiitii wal hojjetaa jiran viidiyoo jira. Sadaffaa qubni kun shanii silaa inni hin dadhabu nu caala bar qubni illee rabbitu ofii nu baadhata ofii isatti nu caala dhiirri hin dadhaba kun hin dadhabu. Ofii dadhabdee jennaan kanatti jijjiirti. Kuni dadhabnaan kanatti jijjiirti. Kuni dadhabnaan kanatti jijjiirti. Kuni dadhabnaan kanatti jijjiirti. Kuni dadhabnaan kanatti jijjiirti. Quba shanan abdatte. Sababii kana sadiiniif dubartiin osoo qiyaaman buutee hin heerumtu. Dhiirri immoo giddiin fuudhu mirga hin qabu, humnas hin qabu. The last jala sarree isinitti hima. Okay? Kuni rakkoo dubartoota bira jiru. Dhiirri maa fuudhuu dhabeedha amma. Dubartoonni kanaaf hin heerumne. Dhiirri wanni fuudhuu dhabeef tokkoffaa sodaatee jira. Birrii miti. Sodaatee jira onnee hin qabu. Odoo mooyyee argu, odoo muka mooyyee argu, osoo boqqoolloo argu, osoo fiingarii kan argu akkamitti daffaree onnee kamiin dubartii fuudheen sodaate dhiirri ofii adaba ofitti qaba malee hin sodaate. Ani adaba ofitti qaba akka jiraatan hin sodaata 100%. Lammaffaa hin dabbare. Kana qoofroo akkana jiru. Akkana jiru. Akkana jiru. Maali kun fofokkataa? Kanuma baadhatanii deemtanii boontan isin dhugaa rabbii. Ara afaan keessa qillaan hin bareedu bara. Qasamar billaahi afaan keessa nurraleen jannata fakkaata. Kana shaaquraa egaa ka rabbiin asiin golbeessee achiin sanummaa akkana daangotee agarsiisa akkana tikar maallachuu wallaahi dhaziin yeroo tokko tokko maa addaa qabdan akka nama waan gaarii qabu. Ilkaan qabdi. Rabbuu isin jibbee shaaqasee lafa isin kaa'e kenna bar nu jaalatee diqqisheessee akkatti nu uume. Wallaahi nu jaalata rabbi warri dhiira shakkaraa itti. Sanuu addaan qabdan isin waan gaarii gootanii. Ka biroo sarbaa keessan amma dhiirti xaffashee jira. Kuni luka keessani. Asiin shaakarraa'e qooy deemsumatu akkas isin godhe moo mookeenallee akkasuma viidiyoo waraabnee ilaallu. Asiin shaakarraa'e asiin shaakarraa'e akka nama jismii gaarii qabu akka nama goota lufatee akka nama ruuhiyaan keessaa ba'u hidhu wayita nu biraa tokko isin saqaltan xaffishoo nyaata. Anammoo haasoo isin hin xaffashne yoo nama dubbadhu kan isin hin jibbisiifne isin hin dabbarre. Yoo haasofni kiyya kun isin hin dabbarini jabaadha warri dhiiraa isin hin dabbaretti jirtan. Gin yoo haasofni kiyya kun isin dabbare qaama sana gartanii kana daran isin dabbara. Imanu. Dabbare isin fuudhu didan. Sadaffaa maal godhaa waccii baasa? Maal godhaa niitorkii ofitti cufa? Si takkittii fuudhee adabatee taa'urra kunoo viidiyoo 30 40 50 60tu itti dhufa. Jijjiiree halkan halkan hin laalaan bulu min chiggiraalle abbaate bayyee qanuu mushurraa. Akka duraan sheekota yoo nutti mumaan nu jedhan jannata yoo galte halkan halkaniin durbummaa balleessita nu jedhan halkan halkaniin. Argina egaa addunyaa irrattuu halkan halkaniin mushurraa hojii bulla halkan halkaniin. Indana viidiyoo tokko ilaalaa hin rafaa borka birootii hin dhufa hin rafaa. Bakka silezii takkittii fuudhurraa Isii wajji manatti tacanaannaqamurra baay'ee fuudhu isaa wayya bilaashaan sumni osoo hin gabbarre osoo adaraa hin qabne osoo miin jedhee hin barbaanne osoo rabbiidhaan irraa hafinaa hin jenne osoo gara laafoo beeksisa naa dalagi hin jenne ስለዚህ በነፃ ራሳችሁን አስረከሳችሁ ማለት ነው። ኡፍ ረከሲፍተን ኡፍ ረከሲፍተን አፍረፋ የወንድ ስሜት አልቋል። Dhumee jira. Akkamitti dhume? Waa lamaan dhume. Tokkoffaa iyyumaan isin laalee ka'u jedhe akka isheen baale baanu. Lammaffaa akkuma isin qubaan akkas goote saniin illee qucee qabee micciira. Akka nama hoolaa qaluuf harkisu hin micciira hin micciira. Kalaas. Fixee jira of keessaa. Silazii namni wal fuudhu amma booda hin jiru. Kalaas. Ta heerumte hunduu hin hiikkamti warri isinii gattare liqimsaa warri isinii gattaruu dide immoo akka feetan ta'e haa gabaanyu. Dhugaan jirtu kana kiyyaa kottaa kiyyuu galatoom. Dhugaan jirtu kana ijoollee dhiiraa fuudhuu barbaaddan. Tokkoffaa abbaa ta'e hiyyummaan mallaqaa miti hiyyummaan sammuudha malee. Hiyyummaan sammuudha malee mallaqaa miti. Fuudhuu barbaaddaa? Yoo fi yoo waraqata qabaatte deemi biyya gali. Ta warri isii waan nyaatu dhabe. Ta maatiin isii rakkataa jiru. Rabbi ajrii irratti si herrega. Obboleessa kiyya fiizaa irraa baasi fidadhu. Bi'aansi waggaa takkallee taatu nagayaan teetti. Hara galfii galfadhu halkan takkallee taatu halkan lamallee taatu hojii jiraadhu. Yoo sammuun si dalage. Miknaatum haga lama teettee namaa wal barattu xiqqishuu isii murtaa argatte xiqqishuu isii horii wayya. Jiran hin beektan magaalaa jiru kana hunda keessatti jechuudha. Akka Itoophiyaa sanitti dubartiin mana kireeffattee bar aboo ijoolleen dhiiraa ijoollee meeqa isin arrabsaa oola. Mee ijoollee shamaraa keenya jaalala gaafadhu. An kanaaf biyya ba'e konka. Ani kaayyoo qaban mullucu. Duudatti yoo tilmaamtu kan akkamitti si jibbitee si arrabsiti. Hin qabdi kaa takka takkaan qabdi bara lammii biroo takka takkaan. Garaa isaa gubateetii bara. Indee akkuma itti gaafannu wallaallee jirra bara osoo haga fedhe fedhiin nutti jiraate ana man sodaadha. Duraan hin gaafadha amma sodaadha. Mikinaatu nama arrabsiti. Nu jiraachuuf biyya ormaa dhufne. Odoo fuudhuu barbaanne akkamitti gaafanna? Silazii waan irra ture waan haga har'aa isin himaa ture ka xumuraa waggaa 2 waggaa 3 dubartii fokkattuu malee hin fuudhina dubartii fungaa malee hin fuudhina dubartii fokkattuu malee irra deddeebi'ee isin himaa ture isin gattaruu dide ammallee quba wajjin isinitti dhiibaa dhageeffadha ijoollee dhiiraa jireenya nagaa yoo barbaadde jireenya qabbanaa yoo barbaadde wallaahi rabbiin uumamumatti dubartii bareeda kana sharmuuxa godhee uume na dhageeffadha. Dubartii babbareeda kana rabbiin uumamuma wayituma uumuyyuu sharmuuxa godhee uume baalagee. Obboleessa kiyya dubartii fokkattuu dubartii fungaa ta funyaan kana hin qabne gabaabduu wayii fa'a dubartii akkanaa fuudhaa. Hara galfiin bultan. Namni illee mana kee dhufu dubartii bareeda fuunanii isii kaafattu ta rabbiin kiyya abaare. Muhammad ka dubartii bareeda malee waan biroo hin soyne. Ati taaziyaa teetta mana keetii qabrii kee qotaa bulan. Ati sargii deemta mana keetii qabrii kee qotaa bulan. Ati yoomiyaa mazraa hojjetta mana keetii qabrii kee qotaa bulan. Bro ምንም አትሆንም። ከአንተ የሚቀንስ ነገር ምንም የለም። Nama hundaa rabbitu uume. Wallaahi haragalfiin jiraattanii dubartii fofokkattuu fuudha. Natu isin hin jedhe wallaahi laziim haragalfiin jiraattan. Dubartii fufungaan immoo yoo diqqaatee diqqaate waan biroo irraa dhabdee waxii nagaa hin nyaatta obboleessa kiyya marqa nagaa hin nyaatta daabboo mooyaa qabdi. Bakka rabbiin qoffee isii kana akkatti fonxoor godhee bashurree hantuuta qabu jettu kana fakkeessee isii uume mooyaa qabdi. Obsa qabdi. Mee dubartii bareeda laala atarra dhoofnanii zarii qaba zariin isii akka waan rasuula ta'e namuma kan isiillee shaanxaa harkifattee tarte allaqa ati ona keessa ciifta dubartiin fungaan hin deemtu si jalaa. Ka biroo inni ganna dhiisu dhiirri biroo nan fuudhu jetti wallaahi abbaan qabeenyaa fedhe yoo kadhate eshi jettee ittiin kennitu. Fuudha dubartii fungaa kan naan ta'e miqanis hin garmini miellam. Hommuu rakkoo takka hin jiru. Ani gara kiyyaan kanuma isiniin jira xumuree jira warri natti aartan afootu lillaahi ani obboleettii qabaadheetii miti isintu obboleeyyan tiyya. Okay an amma waan jedhu tokko hin qabu bakka. Rabbi isin haa qajeelchu. Warri natti aartan dhiifama. Warri yaada kufattan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faafii dhiifama bannaata ishin gubanne. Gubannee jirra wallahi. Dubartii fungaa tan rabbuman nu godhe nu kattaa nu fuudhaanii fungaa fungaan hin jirra. Hin taatu atillee hin bareedda. Fungaa bareeddu akkanaan jennaan. Hin taatu. Bari hin bareedanillee fungaa tana laata. Hin bare hin taatu an dhugaa sana sitti hima hin taatu. Hin taatu. Hin taatu atillee. Ati fungaa taate malee hin bareedda. Dubartii berceqqatu jedhee laata. Amma bashooree wayitamtoota qabdu jettee akkana jetti. Ta akkasii san fuudha. Bas. Hiyyatuun lakkoofsa fungaa fokkatoo san ka'e hin talakkaa'u. Ati fungaa fokkattuu miti laa hin taatu ati. Muhammadoo mana jalaa hin deemu sifa hin taatu. Ee. Inde? Wallaahi asiin dhumnee jirraa bara wallaahi dhugumaa bara isin qoosa kolfaa isin. An dhiira sagalee tokko tokko jiraa bara. Wallaahi asiin dhiira tokko tokko sagalee jiraa bara. An garuu warra biyya keessaa kana dhiiraa garuu mee natti himaa ijoollee isin dhugaa rabbii. Atin taatamiin yoo ati yoo kakkaafatin ati maan jettu kanaatu xiqqoo furdatti illee agaruu ijoolleen sitti hin gamtu ati bareeda. Mooyallee hin qabda ixaana illee hin arfatta goobaz jedhati. Dhiirri moo dhiira hoo fokkattuudhaan isinitti himeen turre tokkoffaa dhiira malaaxaa malee hin heerumina isin hin jenne turan ta ofiitti jala dubbifata. Say malaaxinni ishee keessa ofii jiraa hibar. Kolkolaa hullaa dhiira malaaxaa dubartiin hunduu jaarsa jetti dullacha jetti. Malaaxinni Wallahi keessa ofii jiraa fakkaata. dhiira malaaxaa haga fedhe osoo inni daa'ima ta'e kuni dullacha itti dhuufuun qabatu itti abbaa ta'e ittiin gortu dubartiin si jala dhagayi. Lammaffaa Dhiira fungaa fuudhila. Dhiira baxxee kana gartee. Hatta sheekaa roobe illee ta'u amma inni illee bareedaadha. Keessa sagalee gara laafaa Kan sheekaa roobe caalaa baxxee kana fuudhi abbaa ta'e. Shamarran jechuun. Cammuqxanii hoolaa roobe dheefa fakkaatanii waliin makamtanii mana kee keessa teessan. Wallaahi rifeen dhugaa isin hin Wallahi jira. nama dhibbaan hin taane taaptaabii nama lama naa godha. Mee akkatti gara raafuu sagalee gara raafuu dhageessan. Dhiira babbareedaa kana fuutanii eenyu abbaa keessanitti isinii dhiisa. Wallaahi Gootan miyuutu irraa isinii jaarsaa kaasa caalaa jechuudha. Isiin shamaraa ta karaa gubbaa Maal deemtu abbaa tun warra mana kee keessa azala akkuma waan haaddattee dubartii fidee dhufe hin teessee doodarantii dibattee taasaan hixaan guutuu dhiirti aarfattee taasaan guutuu arraf dhufe okay habashaatti waan hunda godhattee ittiin jechuudha. lallaalta wal guuran. Akka ajaa'ibaa kanatti amma ka akka dubartiin faaraan takka takka kan inni heerumte beektanii ka akka beesti darbaa kanatti heerumte kana ka funyaan asii qaqqajeele ka akka rirjaa fee ka akka kiyyaa kana fatti heerumti wallaahi Horii isin dhantana maal wal guuramte ittiin lallaalti. isin ummata gowwaadha shamarran mataa hin qabdanii. Tokkoffaa warra hojii qabu poolisitti hin heerumina, barsiisatti hin heerumina, shifeeratti hin heerumina. Ijoollee kusuusii hojjettoota takkitti hin heerumina warra biyya arabaa warra makiinaa qabu. Hin heerumina. Isin hin baasu kuni. Gabbiinaa teettee ofirraa buufee jaarsi makiinaa qaba. Kolkolaa hulla. Hiyyeessatti heerumi wallaahi laziim. Abu Mazratti heerumi. Ka dubartiin tuffattee bira tartu. Inde? Isin ummatuma akkam qulfi an amma gaaf tokko makiinaa wayii namarraa fuudhee oofe. Kana laafiyyee makiinaa qabda warra warra turan hin dubbifne. Sila maanjaa fi qaadhii hin baafatte. Makiinaa uqqubii hojii seennee walitti makiinaa uqqubii uqqubii walaa sii darbinaa makiinaa bin sii binnu. Abboo daabboo teetirra makiinaa oofanaan tultulla. Wallaahi lazim. Dhiirri makiinaa qabdu hundi isiituyyuu dubartii 100 ol qabdi. Gabaa asirratti qabe kiyya dhiifama malees. Wallaahi lazim hin waraabdi bara. Yoona ila yoona mushawwara isii fe'e. Ofii akkuma jaarsati. Tirkattee waraabdi. Ara too too hin hafamu wallaahi hin hafamu. ይሄ የማይነፋ ሙድ እኮ ነው። Dhiirri babbareedduun tidaarii isiniin taatu bakka allaqe. Jala sararee. Eshi dubartiin bareedduun hin taatu dhiirri bareedduun hin taatu kamtu walitti taha? Oottu walitti ta'u sitti himaa. Dhiirri babbareeddulleen dubartima babbareeda akka ofii shalleen haa wal gubu achumatti. Wallaahi lazim gubadha achumatti rabbi isin haa gubu. Babbaqqee fufunkaan kunillee waluma fuudha. Kaasanii garaa bishaan tokko balaa geetaa abbaa amri. Gadaa kiyya akkamitti dhiisa bannaati akkamitti dhiisa garan na gubate akkamitti dhiisa wallaahi laziim akkamitti dhiisa. Bar mee gadaatummaan ilaali dhiirri bareedan dubartii bareedduun fuudhu faallaa walii wal fuudhan inni illee ala keessa deema isin ala keessa deemti. Kiyya koonkicha inshaallah hiree sitti haa cufattu hin dhiisu. Okay? Wallaahi laziim. Amma kiyyaa fuffaan hin bareeda isarratti ziqee qabaa jirtaa bara. Ara bannaata si dhiisee amma faaxeen takka takka isarratti wal fixxi. Gizee lama baate lijuu. Meeqa ashaagara inni dildila. Inde. Nama malaaxaa kiyyaa akkatti heerumtanii ka dubartiin takka ittiin achi hin laalle kana. Dhugaa rabbi. Ayi. እኔ ግን ማለት ነው ወላሂ faaxedhan teenna rabbiin xumura keessan qofa na agarsiisu. Ani isin dhaame warri dunyaa qabdan nyaadha. Wallahi lazim qoosa miti. Hin kolfita biiftu ayisa guuto. Warri dunyaa qabdan nyaadha mi wallahi na isin jedhe nyaadha. Sababni akkanatti dalagoo dhabameef rabbi nuti dallanee dallanee gaaf tokko qiyaama darbuu jedha wallahi lazim. Nyaadha isin hime jira. Nyaadha. Walaa magaala walaa adii babbareennanii hin fudhina. Ee. Ana bitaa isin jedhe moo maal? Wallaahi abdii dhugaa jirtu kanuma inshallah wa ta'ala. Waan feetan fidaa malee badu bada malee maafi muskila hin dhiisu waan akkanaa kanaan. Ah? Dhiira makiinaa qabuu fi dhiira bareedaatti hin dubbatinaa jedhan immoo dhageettee warri dubartoota. Warri duraan fuudhe rabbi obsa isin haa kennu mee qabadhaa ta'a jaruma duraan isa wayya. Baay'ee nu dabbaraa wallaahi jechi keessa miti. Ani haa dabbaramu amshir amshir. Dhugaa nama dabbarte akkanuma. Warri duraan qabdan saanuma qabadhaa ta'a. Wallaahi lazim shigirgirii kana dhiisa an xumuree jira. Isin kabajaa isin jaaladha. Miskiina nan baay'ee dhoggee jira. Yoo dhugaan kiyya isin dabbare waan godhu hin qabu afootu lillaahi. Hawwi faafiyyee sitti haa tolu. Assalaamoo. Ay dhiira bareedaa si haa kennu jedhette sina. በጣም መልካም ሌሊት።